Nurraa gabbuu dandeessaa? Nurraa gabbuu. Nurraa gabbeekaa? Akkatti tana warra keetii simadha. Eebsamitti himadhu yoo fedhe samii biyyaan fedhe. Maal jaarsa kanaa? Akkamiin ta'a? Yaa Rabbi kheyrii nu dhageessi. Dukkana ibsitu dhokattee naftu dhaloota dhufu seenaa. Qaamni cufti dhukkuba. Akkamiin ta'a? Yaa Rabbi kheyrii nu dhageessi. Yaa Rabbi sharrii ilaali. Eenyu ijoollee? Ana. Seenaa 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 eenyu? Seenaa seenaa baa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hai. Akkam, fayyaa? Akkam. Akkam jirtan? Jirtu. Fayyaa Nagaa qabdu. Akkam jirtan? Fayyaa. Taa'e taa'e Fayyaa. kottu kottu gurbaa keessa naa taa'e. Akkam jirtan? Keessumaa rola ziyaarti. Fayyaatu. Akkam intalti yoo nagaa qabdi? Nagaa qabdi. Mucaan akaakoo ta'uuf xiqqaa sana nagaa qaba. Nagaa qabdi. Alhamdulillah baga rabbi waliin isin jiraachise. Maal akkana yaaddoo ta'e ilma koo? Ilma koo maaluma taate maal akkana yaaddoo? Dubbadhu mee yaada qabda? Maal akkana yaaddoo? Akkumatti dubbadhullee dhabe. Dubbadhu ilma kiyyaati. An abbaa keeti. Maal iddoo isin yoo rakkoon jiraate rakkoon itti himadhu yaa ilma kiyya maal barbaadda maal feeta? Horii sirraa irrate. Waan isii kan nu feeta. Waan irraa hir'anne. Dhiiraa barbaadda. Maal Abbaa feeta kiyya ilma koo? Hedduu rakkachaa ture narruma dhoofnaan ka'ee dhufe. Maal taatee? Narra dhoofte akka malee narra dhoofte. Maal mataate mee ilma koo maal mataate? Yoo gabbaye yoo ol deebi'u yoo gad taa'u Hee cinqii na fidde. Maaltu cinqii si fide? Warra keetii moo? Ee. Maaluma siin jetteeti? Mee naa himi. Akkuma itti dubbadhullee hin dhabe. Hee. Amma manaa na ariite guutumatti. Manumaa na ariite. Maal jette gurbaa koo? Waallee jechuu akka itti jedhu dhabe. Hee. Homaa dadhabeetuma jennaani Hee. ka'ee manaa ba'e. Hay. Mana maa deemi jettee si baaste mana? Ulaayyuu na cufattee banuu didde na jalaa. Ajaa'ibni dhufee usaa sa zamanni zamanaa dhalaan mana bulchitu kabaanan sani. Naa galuu dide. Yaa ilma kiyya. Baay'ee na ulfaatee jennaan ka'eetuma dhufe. Tolchite baga na dhufte silaa as dhufuu baattee achuma teessee naa bilbiltees hundumaa ati jirtu manuma keetittiin si dhufa ilma koo. Na ulfaate isinii bilbiluullee. Gaarii goote na bira dhufuu keetiif ilma koo gaarii goote baga na dhufte ka'e ka'e anaan beekamne ka'e isuma san bira waliin deema ka'e ilma koo kottu. Seenaa akkam ummee fayyaadha. Narraa beelotee moo quba qabda? Quba qabda? Hayyee waa feetu wajjin haa. Hayyee. Seenaa maalummaa qustee dubbadhu haa. Filmiin hojii ilaalu jirtaa sa? Hin rafne? Beela jirtaa ammoo quba qabda? Quba qabda? Hayyee waa feetellee asirra feetellee ni jira haa. Okay. Ummaa tiyya, mee abbaan kee eessa deeme? Baabaan kee immoo rabbi sin deebisin. Baabaan kee bar dhiyoo tana baabaan kee yookiin walleenuu haakima kadhaansa haakima isa geessuun barbaachisaadha. Mataa shir jee jira. Saniifuu yaaddoon hayaa. Meeshi haakimni keessa deeme fakkii. Ani immoo haakimni isaa bar kabiraati barummaayye. Yaa rabbi namichi na cinqe. Mucoo tunis ni feeti. Waan akkana keessa dhiiroo mucoo tunis. Seenaa mi'a si gaafadhu baabaa kee feete mana feeta. Baabaa kee feeta. Eenyuun fedha? Baabaa kee feeta. Kun bar namichi waan godhe mucoo nu hin beeku ani. Akka inni akkana si jibbuu isiin akkana isa feeti. Intalati. Hoo abbaa. Yaa si. Hai abbaa. Akkam? Nagaya. Nagaya. Jirta. Fayyaa. Kuma jirta? Fayyumaami. Fayyaa. Baay'ee. Haa. Akkam babiyyee? Jetta. Fayyaa. Mee baabaa taa'i taa'i. Agartee? Ee Agartee haadhaaf. Bara ilmoon bar silaafuu mee dhiisi mee mee numa taa'i baabaa. Taa'i taa'i. Dhiisi. Ah. Kottu taa'i. Kottu mee. Baabaa kiyya bira taa'a. Maal na feetu duraan na bira taa'utu hin jirtu. Akaakuu kiyya akkam? Nagaya qabdaa? Fayyaa qabdaa? Tuh, maashaallah guddadhu. Ta faayidaa rabbi isaa godhu yaa intalatii. Abbaa akkami? Nagaya fayyaa. Nama qabdanii Ati nagaya qabdaa? Nagaan qaba. Maali jirta? jirra haa maal jira jettee. Maali qilleensiniin dhaga'uu jiru namni jaarsa fi ifi qabee aammatee mana fi keessa waliin yaada baha malee jaarsa alatti halkan ni gad ari'an kana eessatti dhagee? Wayi abbaan uummanni wanneenuu inni maraatee waan jiruufi mee feenaa hundee habitii deema chitaa mana kaan deema waa barreessaa yaa. Ilmoon yoo cinqisa dhageesse waan takka hin qabattu ilmoon qaraatiillee hin qabattu. Halkan keessa wayin bita jee gabbee achumaan dhabama ta'e bara. Mee akkamitti mee akkam jee abbaa keetti himata dhiiroo mee wanta akkamitti himata mee akkam jeetti himate way qaanii. Ajaa'ib ajaa'ib ni na'ame. Haya haqa jaarsaa fi jaartii kabeeku haaliqa jedhani yaa intalatii. Mee as godhu as godhu as godhu mee siin gorsadhaa godhu. Hayyee. Gurbaa kiyya na dhageessani. Intalatii na dhageessani. Hayyee abbaa. Bultii har'a isin akkana naanneessitanii itti taphattan tan anis isin dura argeetiin isin mataa gurguddaa kana dhalle. Atis abbaa kee rabbi rahmataa godhuuf jaarsi gaariin san ati gaarii kana si dhalle. Yaa ilmaan kee mee na dhageeya gurra bana gurrarraa guurii fudhaa dhageessaniimi. Abbaa kee rabbi rahmataa godhuuf ilaali. Bultuma isin keessa dabartan kana keessa dabree si dhale kana quba qabaadhu. Atis ni dhageessaani. Haadha tee bareedduu sanarraa wanni sitti dhale bultuma amma akka isin wajji bulu jirtaniiti. Dhugaa isinitti bultiin safaaxaan taatu ni dhageessanii isin lachuutu bultiin waan itti taphatanii miti. Bultiin wanni hin taane maal jettaniin korombollaa ijoolleen lafarraa ariitu san. Bultiin tilifoona isin lallaayixanii shabaka maal jettanii isaa feesbuuk ama feesbuuk jettan san hin taane bultiin dubbii jajjabdu wanni bultii jaamtu bultitti taphatinaa. Inni wanni naa himu waan biraa ati wanni itti naa himtu waan biraa yaa Abbaa intalattii. yaa sirraa fata dubbiidha. Ani gama kiyyaan bultiidhaan eeguutti hin jira. Haqa isaallee eeguutti hin jira. Garuu inni maal sitti himate mee? Mee maal jetteen? Naa gad ariitee jedha. Waan isirraa achi qabu hin jiru intalattii. Jaartiin yoom haadha manaa taatee abbaa manaa jala bulti malee abbaa manaa taatee abbaa manaa ariiti. Ani haqa isaa takka jiraan jallanne lilleen waan takka irra dhorkine inni ammoo waan sitti himate inni haasimu himadhu haa. Fiddee babbaa kee cinqitii achii fiddeemi himadhu ree maaf akkana afaan qabattee. Ammana duratti wanni himadhuu fi hidhadhuu gootan hin jiru. Wanni inni isin bira dhufeef yaa intalatii atis intalatii akka kiyyarra hin guddanne ilmoon akaakuyyaa kadhaltees waan irra guddatten sehin. Inninis ilma kiyya. Isinii hime ani. Hatumni. Hatuna bira. Abba, mee ilaala amma. Mucayyoo tana malee ana quba hin qabdu. Halkanii guyyattuu. Isin of jala harkifti. Samaan jaasa Yaa ilmoon akkam daa'ima taa'ummaa. ilmoo yoo ofitti hin qabne yoo jaalan garsiisne ilmoon duuba sammuun si akkamii yaadamti hayi. Maali yoo na bira teette? Hayi kalas kaa haala bira teessootti maal himadhu ree rakkina kee himadhu as karaa dhugaa Harka akka isiin na biraa raftu hirriba ittiin dhiiftu. Mee akkam ta'an? Ajaa'ibni dhufee usaamee. Abbaa mee ilmoo tana mucata hin nyaachisin jaa hin obaasin jaa hin taphachiisin jaa inni faliif guyyaa dalagaa oolee halkan ilmoo maali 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 kanneen ilmooti gara jira kadheetiin talmalee hin qabu talannaa kan gafaa duubaan akkamiin. Ilmoo takka dhaltaniiti. Akka nama ilmoo 10 dhale walakkistan. Deebitanii masaanuu isinitti taate ilmoo takkittiin. Haadha bira yoo teesses ati maal himatta boo? Ati hoo yoo abbaa bira teesse maal himatta? Maaluma dhawattan? Akka inni bakka tasgabbaa'ee taa'uuf ilmoo irraa kolmalee waan biraatti miti ilmoon teesse. Mee waa isinii hima. Ilmoo rabbii isinii kanneemi. Wal jaaladha, ifii wal jabeeffadha. Achi booda ilmoon humaa rakkoon qabu ni guddatti. Isinis akkasuma gurguddattan yaa ilmaan kiyya. Mee gorsa nurraa fudhatan. Rakkoon biraa yoo jiraate himadhaa mee rakkumaan arginu isin gidduutti. Mee himadhu rakkoo yoo qabaatte. Mee rakkoo yoo jiraate himadhu. Rakkoon takka hin jirtu. Maaluma dubbiin tun. An dubbii teessan naa galaa diddee. Isin ilmoo akka waan ilmoo irratti walii hinaaftanii na fakkeessaa jirtanii. Maaluma rakkoon jirtu mee yaa ilma koo. Mee abbaa kiyya wanti jajjabdu. Mee maaltu jiraan abbaa keessanii waa takka irraan dhooshinaa mee intaloo maaltu jira. Wayyaa abbaa kiyyaa aayilaa siif hin hima. Ilmu mataa na jala dhiisu inni. Ilmu mataa jibbaa ilmoon akka ilmoo abbaa Akkam godhe biddeenaa akka abbaa biddeenaa gartee akkasuma jibba ilmoo tana falu. Yoo ani sirra kaa'e ilmoo tana gabbuusa lafatti. Yoo ani lafarraa ol fuudhee sirra kaa'e gabbuusa lafatti. Haala kana gabbaasa biddi manetti haala bulcha. Ana gosa akkamii gara gara danda'u ilmootti yaame. Hayi. Waa inni falu dirree beekanii muka. Ajaa'ibni dhufe. Yaa ilma koo, ilmoo haadha jalaa fuutee ala baastee qabbana keessa bulchita. Abba, Haa. mee waa isiniin jedhu. Hee, Isiin kabajama takkallee naaf hin qabdu. Akkam mee yaa ilma koo naaf himi. Yoo waa jiraate. Yoo an gabbaye, yoo an mana fincaanii seenu, Hee, telefoonni gurra irraan bu'u. Bilbila bu'u. Ee, Maaliif bilbila? Hin beeku ani. Jinnii haaseessite. Waa isiitti ganamaa galgala telefoonni gurra irraa gadi hin laafu. Waan isin wajji haasoftu hin beektu. Hin beeku waa isii wajji haasu. Abbaa, Intala too maal? Mee dhaggeeffadhu, bilbilli kun laal jechiin dhowwattee waan jirtu namni si bilbila. Hiriyoonni keenya bilbila. Saniifuu hiriyoota kee jalaa kaasuun dhorkaadha. Isaan gaafadhaa hayyama hogguu hiriyoota kee jalaa kaase. Fali inni bilbila hin qabu. Osoo manni jaarsi kee mana keessa jiru hiriyoota irra fardeessii taatu mee intala too. Yaa Rabbii kiyya, ani Namni hiriyoonni jaarsa- kiyya laal warra ijoollummaati ni beektaami saffaaxaatti hin godhan. Saniifuu ani yeroo isaa yeroo isaati, yeroo geelota kiyya yeroo geelota kiyyaati, bakka ani akkasitti hin beekan. Maal ta'u? Bilbila kaafatin inni bilbila jalaksii baalansaruu barachuun amata isa ta'es. Mee dubbiin teessan jijjiirtu ammallee waa keeysisii naa ifne. Ilma koo mee kee gabbee anaan mari'achiisa. Iyyee, iyyee. Ajaa'ibni dhufe Usmaan. Subhaanallah jedhanii waan akkanaa. Abbaa. Subhaanallah, subhaanallah. Yaa Rabbi kiyya walii galchii ilmaan kiyya kana. Abbaa, mee manarraa qabbatan rooba kana keessa maal dhuftamee daa'imni? Saamicha moo maal cinqita? Hidduus rakkoo jira. Yaa intala deemee ta dhukkubbiitii yaatii fi ta dadhabbiitii fi ta roobaa itti hudhiisi. Rakkoo maaltu jira mee anaa fi ati duraanis ni beekta. Yaada yoo qoreen si dirte gaafa ijoollee sana baabaa akkanaa jettee na hin taane. Ani bar waan takka Rakkoo sirra geesse nan dhoosini yoo waa jiraate. Yaa intalati akkuma dur naan mari'attu sanii naan mari'adhu. Na harka kiyyarra hin guddatin gaa intala takka dhallaan. Lakki abbaa, hayyee siif hin hima. Abbaa, ilaa namichi kun na cinqee jira. Haalaan na cinqee jira. Namni addunyaatti fayyadamuu hin beeku. Tamaam. Bilbila kun bilbilaas silaan bakki jiru bilbilatiin gaafadhaa ma jaarsa kiyyaami. Hoggaa bilbilatti bilbila jeetti bilbila hin qabu. Namichi badawu agartee ani kiyyaan kun qabna godha jira. Anaaf inni adda bahuu bichaan kana. Ammas nama fedhii tiyanaaf hin guutu. Akka jaarsitti lallaalu. Akka arabni baasanii beektaami roomaansii san hin beeku. Roomaansii sani waan hin beekne ani hin danda'u jiraachuu akkamiin. Hai akkanumatti himee isa wajji nyaatuma isaa dhugata isaa huccuu isaa dhiqee tolchee mana ulee nyaata isaa godhee bichaadha. Hai anis bar nama mal. Saniifuu ani waan takka waan dandeenyeef ani isan fadhu. Ammas oduu ammaan dura na kanin abbaa kun nama guddaadha. Kun nama sirra guddaadha. Atuu bar ati bar shabaabaa bara bara ati gara dardara bara. Inni laal rifeensa akkam qabu. Ani hiriyaati eeggan na godha jira kun hiriyaati yoo dhufte ni qaafadha ani. Ani kana hojii akkamitti jiraadha? Isa hojii ani hin fadhuu jiru moo isa hojii hin fadhuu? Ulfoo dadhabeetu hin jiraani. Mee yaa intalati gurbaa kana bar waan si kannee fi sitti dirqee si kanneefis beekuu qabda. Abbaan isaa saahiba kiyya tiruu ijoollummaa wajji guddanne. Akka keessan kanatti telefoona keessaa osoo wal hin eegin horii wajji eeyneeti. Aannan wajji dhuyne. Qilee jaanii ilaal muka akkana asirra kaa'e tokko akka kana dhawanii kaanis uleen ofirraa deebisu san cufu wajji taphannee wajji guddanne. An isa saniitu na qabriirraan ol laala jeetiin intala. Andiliitti yamaan ani isaan heerume moo abbaa isaatiin heerume? Hai. Kabaja abbaa isaatiin heerumeen? Isee heerumte. Bakka ani anis haa bashannanuu fara taphachuu fara waan hundaa fara sadii kun maaliif hin ciqeema isa wajji? Nama guddaa wajji akkamitti mee akkamittiin jiraadhaa? Mee yaa intalatii. Hai. Laal dubbiin tun anaa fi ati jidduu haa teessu. Si afaaniin bahin maaliif hoo jettu taate? Intala Rabbiin intala bareedduu tana isinii kanas ta faayidaa Rabbi isinii haa godhu. Ta guddifadhaa isii. Ta biraa yoo Rabbi isinii kanas ni guddifattan. Wanni hin baranne hin jirtu. Rimoonsii moo rimoonsii jettu sanis barsiisi. Rimoonsii waan ta'e. Roomansii malee koomarsii miti. Saniif abbaa itti hime hoggura tattaffadhee fi maal jeenni zaa malee deema zaa malee zaa namni rafuu inni ala jiru. Zaa namni ala jiru rafuu baranni. Duba ani faallaa kadee bukaan akkamiin godhanii ani akkamiin godhanii ani jiruutti duba amata agadaa isa wajjin hin ta'a akkanatti hiraa kan bira kan hojii. Ahaa yaa intalatii. Kanas jaamalee abbaa waan Wanni hundi amma addanaa baate duraan bar na dukkaneessite natiis asii oowwistee inni achii waan biraa haasawa ati waan biraa haasawita ani rimoksii fi rimoksii ati baatu sanuu na addaa waayuu didde amma dubbiin naa galte. Maal jedhani? Roomaansii. Maksii. Abbaa namichi sagalee hawaan kana baa silaa dhagee saba keetiin ni cufa wantan. Haa cufamtuu qabu baara kanaa wayii beekna nuti. Abbaa rumaan si onni irra nama baati. Jaarsi silaa jaalala beeke. Ka uume san baantaanii ka tolchee haa cufatuu danda'a isaati wanni yoo karraa fi ulaa qabaate isaan beeka. Ammoo jaalala jaalalti rabbiin namaa kennaa rabbi jaalalisa keessa haa buusu intalattii fudhadhu deem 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 hogguu gabbaate isa naa yaame mee bishaan tokkos naa laala bishaan dhugame deemuu jira naa yaame naa ol dhaqisa deema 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 akaakuu kiyya deema shaatirati ah bilchaattu bara tu maasha allah rabbi haa bulchu rabbi haa guddisu mana kanaas mana kheyrii qabu rabbi haa godhu yaa rabbii fi ijoollee tiyya tana walii urgeessi rumoksii jetti rumoksiin beekaa miti jaalalti kanamaa kan nu rabbi. Boo. Abboo kiyya akkami? Nagaa fayyaa. Maaliif jirtaati? Nagee qabduumi? Maal jirta? Egaa malli keessa waa nama dhibuu miti. Mana keessa rabbi haa tolchu. Mana keessanis rabbi haa bareechu. Warra walii galu rabbi isin haa godhu. Yaa ilma kiyya ilmoo teessan tana ta faayidaa rabbi isin haa godhu. Mana bulee gaaddisa isaa namni Oromoo hundi jala caayaa isaa Oromoo hundi teessu rabbi haa godhu. Ati waan biraatiimi. Afaan ammayyaa tokkoon natti haasoo itti waan beeku afaan sani. Ta'e ammoo jaartii namni bulfatu jaarsa. Jaartiin jaarsan bulchitu. Bultii kan nama bulchu jaarsa. Siigalee yaa ilma koo waan kana ta'eefu bulfadhu daddagalchi sabbarii fi waan isiin feetu laali ati halkan hin turin ala yeroon gali eega isaan rafan hin cinqin osoo rafin dura koottu taphachiisi ilmoo teetis taphachiifadhu isiis taphachiisi wajji kofli hiraata wajji nyaadhu wajji booni wajji fiigii wajji kokofli akkas feeti ijoolleen zamanaa. Akka keenya ka gaafa horii eenyu akka anaa fi abbaa keetiitii miti. Ijoolleen zamanaa sun teknooloojii baanan san keessa jirti. San keessa as baafadhuun siin jaa waan biraa siin hin jiru. Gorsa rabbi siin haa godhu Yaanis deeme deeme. Bula ati bula. Mana keeyyanii hayyaa abboo kiyya. An deeme nageenya jiraadhu. Yaa Rabbi naa qajeelchu. Utumiyee Beniyya. asii taa'ime. Inni dhorkite yoo. Oduu dhaggeeffannaa maa jijjiirta? Oduudha. Eega. Baabaa kiyya bakka kiyyaan godhame. Ayyee. Yaanillee dhungadha baabitti yaa. Ana hin dhungattu baabaa hin dhungaa dhungatta. Hin dhungadda illee. Maali hinaaftu rakkina qabu maal mana akkuma ta'anuma. Amma baabaa waa hundaa sii meemi? Maal taasa? Amma nu kaasu. Eessa deemu? Gara mana hirribaa. Abbaa kun ittisa? Nu kaasu. Kai. Zaatu zaasitii miti. Yoo diddalaan amma itti deebi'a. Amma itti deebi'a yoo ka diddu taate. Odoo isaan hin galiin dhaqqaba. Ishee amma dullatti akka nama umurii isaa fixate wajjin. Kai. Kai feeniyyee. Ijoo dhiisi mi'a naaf fida. Deemtummaan. Yoon hin dhukkubsadhe qoricha naa taate yoon haara qabaadhes qoricha naa taate mee maaluma dhabe namni qabu jaarti.